ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا الله. درسين تينية الراء هيكا قرآن خيستي سورة البلد فرنا إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. أكنجي ربي سبحانه وتعالى لا أقسم لان أرانتنا أستي أمني علمائي ورف السران ورهيخا زائدة جان معناه خيستي لان زائدة دا أفان عربا خيستي جاتشي توكو توكو أكنمتي herrega malee dhufa. Takka akkanuma waajibee sun dhufa, takka arabarraa akkana dhagahamee jedhan. Ammoo waan irra seente san hin dhabamsiiftu jedhan. Nafii gootee hin dhabamsiiftu waan san jechuudha. Amma silaa laa uqsimu jechuun hin kakadhu jechuudha ta'a. Laakiin ammoo ni Rabbiin fedhe niin kakadha jechuuf fedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jedhan. Ummanni culamaa'iin gariin akkana jedhan. Laan tuni akkuma namni oggaa haasawanii haasawni tokko dura dabree namni waan dabre sun deebisuudhaaf takkaa mormuudhaaf dubbatu akkana ja'a jedhan. Lakkii bar wanni tun akkanaa akkanaa ja'a jedhan. Lakkii oggaa ja'an dubbii dura dabarte san mormanii takkaa dhoorganii dubbii achi boodaa san raggaasisuudha jedhan. Ummata kaafiraatu nabiyyii keenya dhugoomsuu didanii Qurayshiin warri Makka keessa jiru jechuudha. Suuraan tun Makka keessa buufamte. Duuba guyyaa qiyaamaa dhugoomsuu didan. Nuti hoggaa duune hin kaafamnu jedhanii eega takka biyyee taanee akkamiin Rabbiin jirun nu deebisee takkaahuu ruuhii nutti afuufee lamada nu kaasee akka if dhageenyee dubbanu nu godha nun godhuu jedhaniiti inkaaranii didan jedhan. Duuba tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ergaalee isaan didanii fi waa'uma isaan didan hundaahuu Rabbiin irra raddii godhuudhaaf lakkii dubbiin akka isin jettanii miti kunoo ani biyya tanaaniin kakadhaa jee jedhan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ummanni gariin akkana fassaran. Tayyib. Laa dubbiin waa akka isin jettanii miti jechuudha ta'a. Takkaahuu laattiin asitti gartee ziyaadaadha taati dubbiin uqsimurraa kaatii jedhan. Uqsimu niin kakadha bihaadhal balad biyya Makkaa tanaaniin kakadhaa je Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Makka baaneeti. Makka keessatti nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam ergame. Makka keessatti manni Rabbii jira. Manni kabajamaa ta'e, lafti kabajamtuu taate, ta'e Nabi Ibraahimii fi ilmi isaa Ismaa'il waliin jaaran. Lafa gartee nuurri ifaan diin kun irraa burqe, irraa addunyaa tana hunda wal gahe maddi isaa tanaan kakate Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Uqsimu, niin kakadha, bihaadha albaladi, biyya tanaan, biyya Makkaa tanaaniin kakadhaa je. Gandi caalaa jennaan nama keessa jiruun caala jedhan. Tayyib. Wa anta hillun, ati siif hayyamamaadha yaa Muhammad, bihaadha albaladi, biyya tana keessatti siif hayyamamaadha. Jumlaan wa anta hillun bihaadha albalad jechuu tuni jumlaa muctaridaadha jedhan. Silaa laa uqsimu bihaadha albaladi wa waalidi wamaa walada laqad khalaqna al-insaana fi kabad jechuudha jedhan ummanni gariin. Walumaa galatti warri jumlaa garii haala godhees ni jira. Wa anta hillun, ati siif halaal godhamaadha lolli Makka tana keessatti jedhan. Tayyib. Duuba Makka tana keessa loluu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haraam godhe. Makka keessa loluun dhoorgaadha. Namni abbaa isaa nama abbaa isaa ajjeese yoo agargeehu naannoo haramaa faa keessatti abadan hin tuqu jedhan, kabajaa lafa tanaatiif fi kabajaa mana Rabbii kanaatiif. Duuba nama tokkoofillee Makka keessa loluun halaal hin taane jedhan, nabiyyii keenyaaf halaal tahe malee. Nabiyyii keenyaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaarraa za'aa takka qofa halaal godheef jedhan. Za'aa takkittii san keessa lolee munaafiqaa fi warra shayxaanota achi keessa jiru loleeni akka amanan godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lola nabiyyii kanaan. Achiin booda haraaminnaan isii ilaa guyyaa qiyaamaatti akkasuma deebite jedhan. Kan nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam guyyaa fathii Makkaa kalolechi keessatti lam taxilla li axadin qablii walaa taxillu li axadin bacdii jedhan. Walam taxilla lii illaa saacatan min nahaar akkana jedhan. Guyyaa irraa za'aa takka qofa Rabbiin naa hayyamee keessa lole malee loluun dhoorgaadha jedhan. Tayyib. Duuba akkana fassaran gariin: wa anta hillun, ati qubataadha, bihaadha albaladi, biyya tana keessa ati qubataadha. Warri kana fassarees ni jira. Hallaan tun bima'anaa nazalaas ni taati, bima'anaa hayyama gartee ahalla lahu jechuudhaas ni tahaa jedhan. Tayyib. Wa waalidin, abbaan kakadhe, wamaa walada, waan abbaan dhalcheen kakadhe, wa waalidin, aadamiin kakadhe, wamaa walada, waan inni gartee Aadam dhale, ilmaan Aadamiin kakadhe jedhan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Duuba wani Rabbiin irra kakate waan dhufu jiru tana. Laqad khalaqna al-insaana, ilma namaa kana uumnee jirra jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Laqad khalaqna al-insaana, ilma namaa kana uumne, fi kabadin, cinqii keeysatti uumne. Cinqii hedduu keessa dabra jechuu ilmi namaa kun. Guyyaa Rabbiin gartee garaa haadha isaa keeysatti nuxfaa tahee, calaqaa tahee, mudghaa tahee, Rabbiin malaayikaa itti ergee garaa haadha isaa keeysatti bishaanirraa guyyaa dur gaafa dura uumamu booda ilmi namaa kun dukkana keessa taha. Dukkana gartee mashiimaa, hobbaatii, dukkana garaa, dukkana halkanii, dukkana gartee garaa kana keessa jiraatee Rabbiin dandeettii isaatiin oksajiin isaa godhee dhiiguma haadha haati gartee nyaattee dhugdu kanarraa Rabbiin karaa handhuraatiin godheefi nyaataa, dhugaatii fi hafuura baafannaa fi oksajiin hundaa'uu godhaaf. Achiin booda addunyaarra gabba haala afaan hin beeyneen, sammuun isaa kan gartee aqlii hin qabne, qullaa haadha isaa garaa gabbaha jechuudha. Duuba kana keessa osoo afraniin deemuu, osoo shorraquu gara gaggaluu, achiin booda ilkeen baatee kana keessa rakkachaa, qufa'aa, miidhamaa, iyyaa, alba'aa amata hedduu keessa dabree, wayyaawee, haasawa baree, kaslaa hallayyaa hundaa fi ibiddaa fi waa hundanuma qabatu. Rabbiin dandeeytuma isaatiin haadha abbaadhaan ilma namaa kana gartee Rabbiin guddisa. Barnoota eegalee, baratee, cinqatee dhiira taha. Hoggaa dhiira tahee jireenya barbaada. Nyaataa dhugaatii barbaada. Rizqii barbaada. Eega jabaate mala jireenyaa barbaada. Mala jireenyaa dhawata. Achiin booda deemee bultii jaara. Hoggaa bultii jaare bultuma tana horachuun, rizqii barbaaduun, yoo baratee barnoota fixee barnoota kana keessaa beeke egaa waa hedduu isa mudata jechuudha. Ka baratuu fi waa kan barannee fi cinqii meeqaa jira. Achiin booda bultii jaara. Eega bultii jaaree boodaas akkasumatti Rabbiin gaa ilmaan kannee fi ilmaan kanaa wajjin hanga jiraatu jiraatee, osuma olii gad fiigu, osuma burraaqu, osuma ta ibaada ju, duniyaadha ju, addunyaa tanarraa kuta jechuudha. Cinqiin Rabbiin keessatti ilma namaa uume tanaa jechuudha. طيب. لقد خلقنا الإنسان ilma namaa uumnee jira, في كبد cinquma keessatti isa uumnee jirraa je. Laakiin ammoo tanuma keessatti namni gartee halaalii haraam addaan baafatee, xiqqoo Rabbiin kanneef amanfatee ibaadaa Rabbii godhe raahaa keessa jira beek. Raahuma keessa jira, hawaa hunda keessa daddabruu malee jechuudha. طيب. أيحسب san yaada ilmi namaa kun أن لن يقدر عليه أحد hoggaa jabaatee if baree humna godhate akka waan ifiin jiru saha, nam tokkolleen isarratti hin dandahu saha. أن لن يقدر عليه أحد nam tokkolleen isarratti hin dandayuu jechuudha yaada? Lakkii, hin yaadin jechuudha. Ilmi namaa kuni hoggaa waa argate, takkaahuu akkama namni jirutti dhugaa dabarteef, akka waan addunyaan tun guutuun harkasaa keessa jirtu, ka fedhe ajjeesee, ka fedhe lakkisu, ka fedhe nyaachisee, ka fedhe obaasee, ka fedhe hoongeysu, ka fedhe milkeessee, ka fedhe hoongeysu akkasitti yaada. Nam tokkolleen ka ajaja isan ajajne, halaalee haraamittillee yoo dogoggorellee keessan deebifne sa ilmi namaa kun. Tanaaf Rabbiin keenya سبحانه وتعالى namni haa argamu malee akka ifeen fedhe jiraachuu hin dandahu. Hayyama Rabbiitiin argame. Lubbuma isaa tana if ajjeesuu hayyama hin qabu. Halaaka if godhuu hayyama hin qabu. Inninuu dhuunfaa Rabbii keessa jira. ملك لله. Rabbiitu waan fedhe itti dalaga malee inni waan fedhe itti dalaguu hin danda'u. Sanumaa wajjiin yoo badii fedhe dalage namni irraa haluu bahu hin jiru saya? Lakki, yaadini. Rabbii dhabamarraa isa argamsiisee isarra jaba. Rabbiin akka fedhetti dandeettii isaatiin qixaaxa fedhe addunyaarrattis akhirattis qixaaxee, Rabbiin isa kana gartee waan badii inni dalage irraa kaffaluu danda'e Rabbiin سبحانه وتعالى. Saniifuu akka akkas hin yaanne jechu. يقول ni ja'a أهلكت مالا لبدا. أهلكت balleeyse, takkaa kannadhe, مالا horii, لبدا horii hedduu taheen kannadhe jaaje. Duuba aayatoleen tuni kabuutee Xaaris ibni Caamir ibni Nawfal nama ja'amurra buute jedhan. Duuba inni kun gartee nabiyyii Rabbi gaafate jedhan. Niin kaframoo akkami je'ee. Duuba Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. Kafartee sin dhiisu jeen nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Ja'anii waa hedduu dubbatan. Warri ammaas aayanni tuni gartee warra nabi Muhammad xilaatoonfate keessa buute jedhan gariin. Warra nabi Muhammad xilaatoonfatee horii hedduu kannee nabiyyi keenya ajjeesuudhaaf, nabiyyi keenya miidhuudhaaf kannate san keessa buute jedhan. Tanaaf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa isaan dinninaa jira. Addunyaa qabaattaniif, garee adda addaa uummattanii qabaattaniif nu duraan baatan je'ee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan kana akkana godhaa jiraa jedhan jechuudha. Tayyib. Duuba kun hundinuu caammiidha. Namni addunyaa tana keessa jiru hundinuu hammam fedhe qabaataa yoo ta'e, hammam yoo fedhe jabaa yoo ta'e, waraana jajjabaa addunyaa tana keessa guutuu hogganu yoo qabaatellee, Rabbiin ol ta'e libsuu ijaa keessatti dakkan dakkaa isa godhaa jechuudha, isa caccabsee jechuudha. Tanaafuu nama diin miidhuu fi miskiina Rabbii miidhuu fi waan diin Rabbii balleessaa fi waa hedduu keessatti xilaatoonfatuun takkaa balleessuun Rabbiin ol ta'e subhaanahu wa ta'aalaa isarra dandayaadha beekuu qaba. Akkanatti isaan haftuu beekuu qabaa jedhan. Tayyib. Ayahsabu san yaada an lam yarahu ahad nam tokkolleen ka isa hin argine sehaa ilmi namaa kun sa ni yaada an lam yarahu ahad nam tokko ka isa hin agarre sehaa. Horii kana bakka irraa carraaqqatu, bakka itti kannu, waan haasawu, waan dalagu, bakka deemee dhufu, bakka oolee bulu, waan nyaatee dhugu hundaahuu ka isan nam tokkollee ka isan argine sehaa? Lakkii, hin yaadin, ni agarraa, ni beeyna jechuudha. Tayyib. Duuba Rabbiin keenya akkana jee ammaas waan ilma namaatii kana godhe gartee irra gartee qanani'e tana isa yaadachiisuudhaaf ilma namaa kana. Duuba akkana jee Rabbiin ammaas. Alam naj'al lahu sa ilma namaa kanaaf hin goone caynayni ija lama ta isiidhaan argu, ta isiin bobbahee galu isaaf hin goone, hallayyaa fi raaree fi waan isa miidhaatii fi waan isaaf tolaa ka addaan laalee argee karaa isa baasu irraa qabatu ka ta'u ka gooneef hin arku? Walisaanan ammallee arraballee ka gooneef hin argu jechu. Washafatayni ammallee hidhii lamallee, hidhii lamaan afaan isaatiin cufatu ta sossoosee haasawuun isaaf hin goone? Goonee jirra jechu. Gallallaalee haa gorfamu. Tana ifiif tolfate moo eenyu kanneef, eenyu tolcheef akkanatti jechu. Wahadaynaahu najdayn wahadaynaahu ammallee isa qaceelchinee jirra jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Annajidayni karaa lamaan isaa ibsinee jirra. Karaa kheyriitii fi karaa sharrii. Daandii haqaatii fi daandii baaxilaatiis isaa ibsinee jirra. Karaan kun haqaa deemi, qabadhuu jala deemi, karaan kun badaa jalan deemin jannee, wanni tun ma'siyaadha hin dalagin, wanni tun ammoo xaacaadha, gaariidha, thawaaba qabdi, dalagi jannee ibsineef jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Duuba gaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala eega kana je'ee warra gartee horii nabi Muhammad balleeysuudhaaf kannatan sunin Rabbiin subhaanahu wa ta'aala isaanit deebise jedhan dubbii tana ammaan tana. Falaqtaxama alcaqaba akkana jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Falaqtaxama alcaqaba falaqtaxama maaliif hin seenin alcaqaba tabba sun maa hin seenin? Akkana jechuun jedhan gartee jahannam kana keessa boolla adda addaa jira jedhan. Boolliti tuni tan gartee guyyaa boruu namni badii adda addaa dalagu keessatti kufu ja'an. Namni gariin boolliti tuni gartee siraaxii huu ja'an. Aqabaan tun siraaxii ja'an. Tayyib. Kana keessa namni maallaqa kannatu kuni karaa Nabi Muhammad balleeysuu keeysatti maaliif hin kannatin, rakkoo guyyaa boruu saniin baha je'ee maan kannatin jachuudha ja'an. Falaqtaxama, sa inni kuni maaliif hin seenin, alcaqabata, boolla takka maan seenin? Akkana jechuun mee rakkoo takka keessa maan seenin, gaara takkaa'uu boolla gaara keessa jirtu maan seenin? Hoggaa seene inni nu cinqii sichi keessa jirtu ni arka. Akka namni hoggaa rakkoo boolla adda addaa keessa seene rakkatee waan achi keessaa isa baasu barbaadutti, rakkoo guyyaa boruutti dhufuu teessu saniif jecha maan kannatinii karaa Nabi Muhammad balleessu kanatti maa kannataa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Akkana jedhan: falaqta takkaahuu maan kannatin alcaqaba, rakkoo guyyaa boruu dhuftu saniin baha je'ee maa hin kannatinii jedhan. Tayyib, wamaa adraaka, maaltu si beeysisa yaa Muhammad? Alcaqaba, rakkoo waan taate maaltu si beeysise? Cinqii waan taate maaltu si beeysise? Fakku raqaba, gabra bilisoomsuudha. Gabra gartee rakkattee jirtu ta namni tumee akka malee dalaysiisee isii miidhu hiikuudha. Cinqii isii sanirraa gatiidhaan bittee isii san bilisoomsuudha jedhan. Fakku, gallakkisiisuudha. Raqaba, morma isii jechuun gabra takka bilisoomsuudha jechuudha. Hamma gartee Nabi Muhammad ajjeesuudhaaf, isa balleessuudhaaf maallaqa kannatu, maaliif gabra takka hin bilisoomsin? Gabra cinqattee olii gad deemtu ta namni bitee gurguru tana bitee maaliif inni gartee isiin bilisoomsin jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. طيب، فك رقبة. طيب، فلاقتحم العقبة وما أدراك، irra dabarre. وما أدراك، maaltu si beeysise؟ ما العقبة، rakkoo waan taate maaltu si beeysise? Arabni lafa oloo tabba gurguddoo tana aqabaa jedhaniin. Gaara takkaahuu qeeyra oloo badduu hafuura nama kuttu tana aqaba jedhaniin. Hoggaa gaara tokkorraa gad buutee gaara kaan kortee, gaara kaan kortee, gaara dheeraa kana deeyla labbaa irra deemaa oloo fi kana hoggaa irra deeman aqaba jedhaniin. Isa kanaatu rakkoo qaba, cinqii qaba, hafuura nama kuta, aqaba jedhaniin. Tayyib, wamaa adraaka, maaltu si beeysise? Mal aqaba, rakkoo waan taate takkaahuu gaarri tabbi waan ta'e maaltu si beeysise? Cinqiin sun ta gartee isii jecha kanadhu siin jenne suni maali? Fakku raqaba, gabra bilisoomsuudha. Aw ixcaamun, takkaahuu nyaachisuudha. Fi yawmin, guyyaa, dhii masgaba, guyyaa beelaa, amata abaar bu'e, amata rakkoon jirtu, nama rakkatee jiru rakkoo baasuudha. Beelarraa nyaachisanii sanfaa keessatti maa hin kannatin jedhan. Yatiiman dhaa maqraba, takkaahuu maaliif hin nyaachisin yataamaa saahiba gartee aanaa isaa fa, yataamaa rahima isaa maa hin nyaachisin? Takkaahuu maaliif rakkoo isiin qabdu san irraa hin furin jechu. Aw miskiinan, takkaahuu hiyyeeysa, dhaa matraba, ka lafa dhawee jiru. Miskiina, hiyyeeysa, dhaa matraba. Harkisaa lafa qabatte miskiinummaarraa sanfaa maa nyaachisee takkaahuu hin kenniniif, sanfaa keessatti kheyrii dalaguu maan barbaadin jechu. Thumma kaana, amma gaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa asitti maaliif gartee inni duraa san irratti gartee axfii godhe? Sa maaliif hin tahin inni kun? Maaliif hin tahin? Min alladhiina aamanu, warra Rabbitti amanerraa maan tahin? Waan godhu kana hundaahuu kannatee darajaa iimaanaa gahuudhaaf, darajaa ol aanaa arkatuudhaaf maaliif hin tahin jechuudha. Takkaahuu osoo waan amma jenne kana dalagee, kheyriilee amma dubbanne tana dalagee, inni kun ni taha jechu, warra Rabbitti amanerraa tahaa jechu. Tayyib, takkaahuu namni gartee waan akkasii san dalagu warra Rabbitti amanerraa tahe, namni kheyrii keessa kannate, ka toltuu dalagee karaa Rabbii dhihaate eegasii tahe, inni min alladhiina aamanu, warra Rabbi dhugoomserraa tahe. Watawaasaw bissabri, warra gartee obsa walii dhaamerraa tahe, warra gariin isaanii gariif obsa dhaamu, kheyriirra wal sabbarsiisu. Watawaasaw bilmarhama, warra gartee rahmata walii dhaamu, ibaadaa Rabbiirra jajjabaadhaa, rahmata walii godhaa je'ee warra walii dhaamurraa tahe jechu, yoo kheyrii akkasii carraaqqate. Ulaa'ika, ormi amma sifa gartee dubbanne tanaan wassafame, ka kheyrii keeysa waa kannatu, ka rahmata walii godhu, ibaadaa Rabbiirra wal jajjabeeysu kuni ashaabul meymana, warra jihaa mirgaati, takkaahuu warra kitaaba isaanii mirgaan kannamurraahi jedhan, warra karaa mirgaati. Rabbiin guyyaa boru kaan jihaa mirgaa qabaa, kaan jihaa bitaa qaba. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala, warri jihaa mirgaa kun warra karaa jannataati goru, warri gama bitaa warra gama adaabaa goru. Tanaaf wa ashaabul yamiini maa ashaabul yamiin jee Rabbiin dubbate. Tayyib, ulaa'ika, ormi sun ashaabul meymana, warra karaa mirgaa goru, takkaahuu warra kitaaba isaanii mirgaan kannamurraahi. Walladhiina kafaru, isaannan ammoo kafranii didan, bi'aayaatinaa, aayata teenya, Qur'aana keenya kafranii didan, hum, isaan ashaabul mash'ama, warra bitaati, warra gama bitaa Rabbiin gorsiisu, warra takkaahuu kitaaba isaanii bitaan kannamu jedhan. Calayhim, isaanirratti, ashaabul mash'amaa kanarratti, warra bitaa kanarratti, naarun, ibiddi, mu'sada, qollofamtuudha jedhan. Ibiddi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jahannamit darbee hulaa jahannam Rabbiin itti qollofaa jedhan, itti dhaamsee, itti qabsiisee, ibiddaa fi waa hundaahuu jechuudha jedhan. Duuba Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa warra mirgaarraa nu haa godhu, warra gartee kitaaba mirgaan kannamurraa nu haa godhu, warra gartee qaalii isaa godhu, ka karaa isaa keessa kannatu, ka gartee wal balleessuu keessa kannatuu miti. Rabbiin duuba sanirraa nu haa godhu insha Allah. هذا، ونسأل الله سبحانه وتعالى نسأله بمنه وكرمه أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. طيب.